hawaasa tokkootitti hoggaan hedduu jala bu'ee waan kana laalu umriinis nama waa'ee mootummaa hedduu keessaas dabre yeroo Haile Sillaaseen bu'u ijoollee zamaachii jedhanii biyya keessa yaa'aa turte. Nuti bilisummaa teenya gaafa sana eeggachaa turreewu maal jedhan ayyoo arra qooshaan daayitu ayyoo arra qoraan hin gurgurtu nutu qoraan hin cabsitu nu cabsaa mooyyeen tumtu nuttuma ijoolleen tamaarii kaatee biyya keessa yaa'aate akkana jechaa turte yeroo san keessatti. Yeroo xiqqoo takka booda maal jedhan aabiyootii fanaddee jedhaniituma ijoolluma sanuu tumi isaanii eegalanii akhira ziminnaara walmaarree walii kottaa jedhaniituma dubbiin cilee bishaan buute taate achumaa kaanee horiina firra baadiyyaa galle dubbiin teenya ciqimtee jechuudha gaafa sana. Ka'insa jijjiiramaa ammaasis ijoolleen tamaarii lafaa kaatee akkasumas dargii waraanni Tigree ka'ee seenee dargiin ari'ame hoggaa dargiin ari'ame namuu firee mataa isaa ifee naa murteeffatu jedhan 90 fi takka. Akkasi Oromoon kaatee bakka hundaa dhiichiftee hanga bilisummaa lubbuu goota meeqaatiin dhufte hin deebitu gabrummaan hanga jedhan takka hin geenye. Bilisummaa maaltu dhume meechi booda namni keenyachuma boodaahu dhume jechuu kaan mataan miillirraa murame kaan hursoo wali qabame akhira qilintoo wali qabanii akhira zuwaay geessanii achi nama keenya dararaa turan ta'ilaa ammatti garre jechuudha. Yeroo sanis akka waan bilisummaan dhuftee fakkaatte dubbiin teenya cilee bishaan buute taate illaa dubbiin bikkummaan irraa tiraasmootoriin irraa hoogganamu waa bikka naannoo nuti beeynu tanaa miti akkasitti dubbiin teenya bishaan dhufte dheengaddaas Oromoon bahaa fi dhihaa walii galtee biyyaa fi keessaan harka ol marattee warra meeshaa kuruzii fi baatiriyootii fi toona hooma qabu saaruqa miigii fi soqooyii fi F-52 hunda warra qabu hunda gugguysanii akkasitti Acaaluu hundee isaatilleen 4 kiiloo isinitu aanee nuun jee. Akkasi kaanee horiinee Oromoon miiluu harkuma lameen kana wali qabdee mootummaa Tigreedhaa san guysite jechuudha. Akkasitti ijoollummaan teenya as baatee har'aan tana qabsoon harka keenya jirti galaa karaarraa jetteen ijoollee teenya karaarraa galchanii ija siyaasaati yoon hin ilaalin ammoo akka ummata nama hawaasaa tokkotti waa hedduu wanni daddalagamee ture haa xiqqaattu haa guddattu nama galata isaati simuun gaariidha. Garuu wanni nuti yaadne san hin eeyne jechuu hin agarre ila amma maaliif yoo jenne qabsoon nuti eeggachaa turre namni kun waa himachaati achi as dhufne beekadhu wanni nuti himanne san takkallee qabsoo tana bara dheeraa eeggatee itti dhama'ee itti caccabee bayii guddoo keessa bahee as gahe jijjiirama kana hedduu hawweefi yeroo duraa san hoggaa haasawaa bareedaa OPDO keessaa gareen takka tamma Odiibbaa jaan as baatee haasoyte hedduu namni abdii horate bilisummaan teenya tan hawwan keenyaa fi ijoollee teenyatti dhabne har'aan tana galma keessee jennee garuu adeemsa keessatti waan akka musalsalaatiin nutti dhagahamu nutti mul'ate qabsoo jijjiiramni jalan geenye wajan aboo maaltu rakkoo qaba aboo jijjiirama jalan geenye wajan aboo jalumma jijjiiramni kun eessaa dhufa barboo jijjiiramni gubbaarraa dhufa jala kana gahuu dhabe amma waan takka akkanne haasawu afaaniitii fi namni eessaa deemta siin jedhu hin jiru garuu bilisummaa jechuun maanaan isiidha namni gammadee jiraachuudha dafni duraa nagayaan bobbahee galu tan lammaffaa biyya isaa keessatti warreen daldalachuu danda'us daldalatee kan bitii gurgurii keessa jiraatus gurguratee ka qotatus qotatee waan qotate kanaas nagayaan gurguratu okay nadaamni silaa duraan jiru san kan
nama keenya khawaan inni dalagatees magaalaa geeffatee gurgurachuu hin dandeenye san badee jaan ammoo alarraa waa buufachuu alarraa waa fidachuun hin danda'amne nadaama duraanii sani qabaa jaan uummanni biyya teenya hoggaasa wanni sun silaa akka jijjiiramtu wanni ni ajaa'ibe jijjiirama nuti silaa eenyu san guyyaa lammaa magarsaa naannoo oromiyaa irraa fuudhanii وزير الدفاع قوت جن وزير الدفاع نتي مال وزير الدفاع مال وانا نتي نقوت توقع فتوى اي نتي واني بربانو نانون أوروميا نجان جراتي نجان بوباتي نجان قلوا أدفني خين قلين تينستان إيجا نتي ورا قبصوت هنا أبا جيرا ما كانت هاني أنت كان جانا ما زور ما بلشين سيتوبيا ما أنت نوار كاغبو كنا إسانو ما كنديرو متى أورومو جيرا متى أورومو كانت تأمنني ورين تكوتا كوكيجان ترى أدا ترى تيني فجان أنت ناس تنامنو واي ترى تيني وني جان إنجلو إيجان دفتة قبصون متى أوروموتي ورا ترى تيني جو واجرا ترى نماراتين ترى انتكريتين نقطة أماراتين نقطة تتكريتين نقطة تورا دبوبيس نقطة أما ترى تيني وري جوسان لا يمكن إن جانا مثلا حسوني كنا قلنا تيم ما تقبلوا إيه لا يمكن لا يمكن أنا كيبل كم فلان ما لي في جنة قبصون تيني إيجا أمة خينياتين دفتة قبصون تيني إيجا شباب خينياتين دفتة قبصون توني قبصو تيني قبصو تنا ما سمعني ورمو إيجا شو قبا أكمل كتير إيجا أما ورد سياسة ورد قابل ترى نانو جلخنا نما شافك إيش الآن نما كبير إيش نما قدرة ترسان أول دبر سني توما أشر رامدي نما كرنو لا يمكن كنا سنكابل مالي نمني حركاتي واقعي فتمنا مرتد ياته هنا بوقابا بولشين سخنا بين أوان تكتني نما زموتما رموتنا راجع بين كابا كنا أما بكوتا دادتي nama guyyaa tokkotti nama 25 ajjeese saniitu arraantana hogganaa guddaa ta'ee jira naannoo Oromiyaa keessatti hal har'a kan jala san jiru fuulduraaf yoon namaan ajjeeseen aangoor kadha je'eeti namni keenya naannoo Oromiyaa keessa namni ol dorgommaa jira warreen dur nama gataa ture warri dur qabee nama affanaa ture warri nama ajjeesaa ture har'a aangoo qaban hoggaa akkana jennugaa warri adaan tana dorgommi naannoo Oromiyaa keessa jirtu anis yoon namaan ajjeeseen aangoor kadhaa taate moontaane hal jijjiiramni keenya kun eessa jira hoggaasan hoggaan akkana joomaasis mootummaa tana dura haa dhaabbatanii miti hadafni kiyya gooliin tiyya mootummaa dura haa dhaabbatanii miti maaliif mootummaan tun yoo kan jallina fiddu taate kadhaa jirtu itti himuun dirqama ta'a jechuu fedheeti akka hawaasaatitti maaliif qabsoo dhiiga uummata keenyaatiif waan dhufteef qabsoon tun wanni waan kana dubbisiisan nuti malee kana malee kanaafuu qabsoon teenya har'aas boruus galmani geessi